Barbadeeysaa bid'aa abbaa aqiidaati, ilma afran qalloo leenca tawhidaati. Umrii nuuf dheereysi rabbii kiyya mootii, umrii nuuf dheereysi rabbii kiyya mootii. Barbadeeysaa bid'aa abbaa aqiidaati, ilma afran qalloo leenca tawhidaati. Umrii nuuf dheereysi rabbii kiyya mootii, umrii nuuf dheereysi rabbii kiyya mootii. Bismillaahin ja'a jalqabaa dubbiiti, alhamdulillaahi galanni kan saati, kan ittiin nu gahe guyyaa gammachuuti. Baga nagaan dhuftan jam'aan ulamooti, an haa dhufuu jenne hawaasni kan kooti. Hawwii bara dheeraa argattan kunooti. Galatoomi rabbi, galanni kan keeti. Galatoomi rabbi, galanni kan keeti. Ee burqaa beekumsaa, yoo waa'ee kee kaasu ol qabeen dubbadha gaqqabeen hasaasu. Dukkanaa hamaarraa kan ifaa qabsiisu, majlisni kiyya kun awwanni na boonsu. Aqiidaa qulqulluu yerooniif barsiisu, yaa mi'aa tafsiiraa kam himee kam dhiisu. Laablatorii qalbii aqiidaan baddeeti, kottuutii if laali Sheekh Muusaa biratti. Galatoomi rabbi, galanni kan keeti. Galatoomi rabbi, galanni kan keeti. Faaya dachii keessa qarayyoo islaamii, manba'aa ilmiiti markazul culuumi, yaa wirtuu beekumsaa faaya diin islaamii, kan waa'ee isaan beeyne mee kottuu fahami. Barnoonni majlisaa madda guddinaati, warreen seenaa qaban hundisaa laftooti, asirraa gabbahan durii fi ammatti, asirraa gabbahan durii fi ammatti. Galatoomi rabbi, galanni kan keeti. Dhagahii mee kottu ilmiilee majlisaa, hin beeyneen haa beeytu waa'ee seenaa isaa. Qarayyoo qaroomaa kan tahan kaleeysa, warreen onnee goota kan sammuun beekumsa, eeysa baratanii naaf himuu dandeeysa? Yuunivarsiitii kamii, eeysa kollejjiinsa? Warreen seenaa himan kan alaa fi keeysa, isaan taahuu dhabnaan seenaa keenya dhooysa. Haqiiqaa dubbiidha dhagaynaa siif ibsa, yuunivarsiitii nabii majlisaa keeysatti qaramee gabbee goototiin seenaati. Baga keenya taatan, seenaa yoom dhokotti. Galatoomi rabbi, galanni kan keeti. Galatoomi rabbi, galanni kan keeti. Barbadeeysaa bid'aa abbaa aqiidaati, ilma afran qalloo leenca tawhidaati. Umrii nuuf dheereysi rabbii kiyya mootii, umrii nuuf dheereysi rabbii kiyya mootii. Isin faana jirra nuti ilmaan keeysani, yuunivarsiitiin keenyaas Baytuu Rahmaani. Majlisaa koo kana maqaasaa beeytani, Markazul Culuumi wal hikam jedhani. Mi'a barnootasaa silaaniif beeytanii, hundi ilmaan islaamaa. Asirraa naftanii gosa barnoota isaa gariisiif ibsanii, aqiidaa islaamaa matnoota wajjini, tafsiiraa qur'aanaa ammaayisuu nanoonni, fanni musxalaaha, balaagaaf naxwiini, hundumti ilmiidha haddiidha wajjini, ilmii haddi hin qabne meekamiin ibsanii. Yaa xullaabban ilmii, dhagay dhaamsa kooti, barachuu barbaannaan haddiilee ilmiiti, koottu siin qajeelcha Sheekh Muusaa biratti, koottu siin qajeelcha Sheekh Muusaa biratti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Sheekh Muusaa su'aala namuuni beeytanii, waggaa 50 ol ilmii barsiisanii, san duraattis beekii barachuuf fixanii, guutuu umrii isaanii rabbumaaf kennanii, eebba haadhaa qaban hubadhuu isaanii, rabbiin nu badhaase kun kennaa rahmaanii. Wanniin hin daganne an jiruu kootitti, sasseeqaa barsiisu miira gammachuutiin, waytoliina ilmii maddu afaansaati. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Hikmaan ilmi isaa qalbii goggoydetti, akka dachii roobaan wal dhabdee goydetti, yeroo roobni dhufe dhuydee gaabbattuuti. Umrii nuuf dheereysi Rabbii kiyya mooti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Barbadeeysaa bid'aa abbaa aqiidaati, ilma afran qalloo leenca tawxiidaati. Umrii nuuf dheereysi Rabbii kiyya mooti. Umrii nuuf dheereysi Rabbii kiyya mooti. Ammaas takkaan ja'a waan na gammachiisu, way abbaa koo gaarii kan diinnaa barsiisu, dukkanaa wallaalaa ifatti na baasu, angalaata keeysan dandaheen deebisu. Yaa Rabbii koo gaarii, ati naaf milkeeysi, jannatul firdawsi isan naaf qubsiisi, ollaanaa bi jannatul firdawsi isaan naaf qubsiisi, ollaanaa biikeeti sheeka koo taasisi, isaaniin hangafi hunda ulamooti wajjin nu obaasi hurinaa biikeeti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti.